Yaa Jabbaarii yaa Rabbii kiyyaa nuu kennite diin kana gaarii, alhamdulillaahi jenna Rabbii koof shukriya, suma kan hundaa dhuunfate kulli waan arii diin irra tobsuuf jabeessi minuufi sabriya. Durarraa bismillaa jedhee gaammas kunuuti jalqabee, na gargaar jedhee Rabbi kooti harka ol qabee, kan qabne rakkoo ilaahi yoomillee farkaa dhabee, hundumaaf firaa hin jenne waa takkan jedhaa dhumee, ilaalime ganiyuun kariim jedhamee quraana isaatiin himamee, kan Rabbi keenya innumu silaayu wasafame, inni of gahaa hundaa danda'a, arjaa qabaataa fakkii hin qabne. Rabbuma qaba nun qabnu kuwaa beekumsa Rabbii koo malee, isa kadhannaa inni fannu gahaa yoomillee. Kan nu kadhannu kan nutti ergannu Rabbii malee hin qabnu, laahii tokkicha kan gabbarru malee. Yaa Rabbi mee nu qajeelch karaa nu tolee, shirkii bidarraa hofolee, daandii bareedaa kan nabiif sahaabonni irra ture isa nu qabsiis, mee nu jaallachiise kadhanne yaa Jabbaari. Alhamdulillah yaa Rabbi arjaa mara nu si galchine hin finnu nimaa keetirra, kanatti nuuf taate iddoo hangaareerra, waa madaalamee innumu lakkoofsaanirra, hundara caalaa diin Islaam nu dhaalchise, caaltuu ummata nu godhee, Rabbi maal hambise, ummata duraan argameerra nu caalchise. Khayra ummatiin jedhee ilaahiin nu guddise, tokko lamaami waa hedduu Rabbiin nu dhangalaase. Kan nu qabachiise daandii ifaasaa nu ibse, kan hin dandeenye aduu hin tokko illeen isa dhaamse. Alhamdulillahi kanaaf shukrii baay'ise, ummata nabii hunda caalu nu taasise. Nu badhaase Muhammad Amiin faarfamaa caalaa mursaliin ta'a Mustafaa, kan isaanii nu godha hordofaa Ahmad Muktaarii nabiyyi fakkeenya gaarii. Yaa Ilaahi koo buusii gabraamata kee nabiyyi irratti, aali sahabaa hundatti, ittaansi amma salama bitaabi'atti warra hordofe karaa nabiin deemaanitti. Yaa Rabbi nu ullee godhii nama hojjetu waan gaggaarii, nurraa harcaasi irraa nu fageessi kulli sharrii, haqa nu qabsiis yaa Rabbi keenya baddu narri, nu ullee godhii akkuma jaraa rijaala durii. Yaa Jabbaari yaa Rabbi gaarii sirkumaa kajeella kirii irra nu jabeessi, karaa saba labraanii akka isaanii mee nu taasise yaa Jabbaari, barnama wisiisa wallaahi hojiin jaru durii. Yaabboleewwan koo kan fagoo dhiyoo jirtanii, kan wal hin beekne kan wal beeknus yoo taatanii, bakkuma fedhii haa ta'u jireenyi keessanii, kan biyya keessaaf kan biyya alaa jirtanii, bifaamini biyyaamin nubbuleewwanii, diiniini gargar hin baanu dharaanii, dhiiraa fi durbaa muslimni Rabbii tamantanii, kan isin uume tokkuma Rabbiin keessanii. Alhamdulillah nu godhe Rabbiin obboleewwanii, haa dabalamaas jaalala jidduu keenya lamaanii. Anis naan ibsaa akkan jaalladhu hunda keessanii, isin jaalladha wallahi jabeessee qalbimaanii ragaadhanii. Assalaamu alaikum ikhwaanii wa rahmatullahi hundinii, tahiyyaa islaamaa abshu salaami nuun jedhanii, kan abbaa isaa kabeettus kan beekne isaa ta'anii. Nu taate ni'imaa nu tokko taaneeti wal jaallachuu, otoo bineensi addaan nu baaseeti nu murachuu caala mooticha. Alhamdulillah yaa Rabbi galaata siif galcha, ol qabee qaqqabee baay'isee yoomuu si faarfachaa, kan nu shan nurraa qabii gaamee fitnaa sharrii nam gaarii, warra diinkaadee islaam fakkaatee gurguratu diinii gaarii. Namni diin Rabbiitti bu'e tokkolleen hin ofollee, salphinni dunyaa akiraa isaatti bu'u malee. Diini haqiiqaa kana balleessuu yoo taarellee, ifaaje malee kan isaa hin jiru waa takkallee. Daballinullee si kadhanne gooftaa, du'aa'ee Rabbiin awwaadhu ilaahee. Gufuu gufaatii hunda waan diinii Rabbiin tollee, aduwwi diinii dhusuusu diinii nurraa qabime Rabbii gaarii. Kan nu gurguree kan nu fakkaatee jalaan nu nyaate, diinii haqiiqaa kana balleessuuf dura dhaabbate. Jallinaan diinii gurguree hamtuutti hin bitate, kan dur diiniidhaaf dubbatu diiniitti afaan banate. Gaggaarrifate kan jarreenii kutatanii haqa balleessuuf muratanii, dukkana cilmii wallaalaa keessaa nu hambisanii, nura bareedaa ifaadiin zaahiraa nurraa mulqanii. Ulaa wahiidhaan seenanii achiin mala baasanii, achiin nu ciruuf diin Rabbii lafaarraa balleessanii. Ammoo hin taaneef dubbiin akkaawwanii, barabbaa qabaa wallaahi sinniisu abbaan diinii. Jabaadhanni lafaa si balleessa, tokkooni balaa sitti buusa jahannamii. Hin baatu qabaa Rabbii keenya keessa jabummaanii, osoo sin qabne deebii badirraa hojjedhu gaarii. Addaan nu baasuu kajeeltanii, aduwii waliin nu gootanii, addaan hin baane kan duraatirraa tokko taane, caalan nu cimee tokkummaa musliimaa jabaatame. Kan dur walirraa fagaate amma walii galame, itti beekate wallaalaaf gowwaanii yoo qaroome. Diiniif cime Yahudaan sobee nun gowwoomsuu, karaa haqqirraa nun maysu. Isaan Rabbiin bakkuma duraatti adeemisu, nun barbaachisu, nun barbaachisu, dhara balleessee haqqii keenya ol nu fataasisu. Sababa fitnaa isaan nu jidduu qabsiisanii, haa ta'u garuu hin dhaama ibiddi hamaan kuni. Keessan nu gubaa yoo hunda gannu ulamaa keenya waan isaan godhanii, gocha adda addaa suukanneessuun rarraawwatanii. Hojiin isaanii barnuun haalessaa keessaanii garaa nun ba'u kunini. Fidaa keessanii haa ta'u ani yaa hojii diinii, isin dhabuun keenya nuuf hin ta'u waa hundaanii. Ajaba ajaba, Rabbii mu'mina sabrii baay'ee qaba, diiniif tumame elektirikii ibiddaan gubama. Akkuma Bilaalii sanuma duubatti hin deebi'u gonkuma. Dhiiraa fi durbaan rakkoo meeqa irra raawwatama, badii tokko malee alimni meeqa yaajama, azabama, garafama, maqaa inni hin qabne yaamama, kana jedhame qabama. Sababa diiniin gurgure kenneefi warra gama, deebisee roorroo diin irratti haasoytu hundumaa. Yaa aduu wallaa dhugaadha bariin sin jedha, hamma feete halkan guyyaa ima xaarii, waa gadi dhiisnu diin keenya mi'aa kana gaarii. Feetu nu gubii, feetu nu ajjees, daangaalee tarii, lubbuun tokkuma lamaan baatu, wama feete nu dararii. Nuuf gaarii ammoo ni ilaallu bar sabrii diiniin tureessu jaahilli. Hayyuu gurguddaa qabna beektota kan akka bahrii, wallaalaa bargam afaan qabachiisu hakkiin barii. Hayi jara wallaalaa, karaa keessan keessa eenyuun laalaa? Nu qabna karaa nabii keenya diriira tola. Maalitti goona falsafaa keessa yaa jaahila? Ufii baastanii tariiqa sheexaanaa kan baatila. Kijibaa oola yaa beekumsa keessan ololaa, kan isin barattan ganturra. Yaa jaanjura, Yahudaan ergee dunyaa si sobee haqqii irraa, kan kee kananiin hammuma jirtu dunyaa tanarraa. Yaa dhiirran diinii, yaa obboleewwan koo dhiiraa durbaanii, kan si yaachisu yeroo hundaa amriin diinii. Karaa Rabbiirraa diiniidhaaf jecha kan bobbaatanii, amrii Rabbii fi kan Rasuulaa fi rabbaadhatanii, ol kaatanii galmaan gayuudhaaf kan taartanii, Rabbi sin gargaara, abshirsinii. Barni madarbaa fatanaan duniyaa kuni hundinii mindaa argattu wallaahi irraa yoomsitanii. Yaa ulamaa kaddaamu diinii, lafan baduu xaariin keessanii, diiniidhaaf jecha kennitan lubbuu keessanii, barbaaduuf baatan furmaatanuuf jettanii, baay'ee miidhamtaan dararamtaan sijnuu keessatti nuuf cinqamtan. Yaa ulamaa kaddaamu diinii, lafan baduu xaariin keessanii, diiniidhaaf jecha kennitan lubbuu keessanii, barbaaduuf baatan furmaatanuuf jettanii, baay'ee miidhamtaan dararamtaan mana hidhaatti nuuf cinqamtan. Kutannoo keessaan, sabrii keessan agarsiiftanii, ajaba gootaan kan keessan dinqiidhuma dubbinii. Yoo diiniif jecha tumamtanii, yaabboleewwan koo dhiirran diinii, mucaa biyya keenya kana bashaa seenaa bilaalee, fakkeenya guddaa nuuf ta'a isaarratti meelaalee. Dhiiraa fi durbaan kan qabatte diinii Rabbii gaarii, akkuma isaa atilleen dinkee irratti sabarii, waan gaggaarii si baraasa gooftaan dunyatti, barullee milkoofta akiratti. Diiniif tumamuun, arrabsamuun, diiniif hidhamuun, ammas gubamuun wallaa yoomiti? Diiniidhaaf jedhanii of wareeguu waa xiqqaa miti. Yaa kan Rabbiif jecha shahiida taate, milki bobbaate, Rabbi si ta'ee ganda jannataatiin wal agarte, qananii Rabbiin sirra dhangalaase jaan agarte, yogguma seente mi'a jannataa sana dhandhamte, ni milkoofte, si badhaase gooftaan. Yaa kan Rabbiif jecha shahiida taate, milki bobbaate, Rabbi si ta'ee ganda jannataatiin wal agarte, qananii Rabbiin sirra dhangalaase jaan agarte, yogguma seente mi'a jannataa sana dhandhamte, ni milkoofte, si badhaase gooftaa, filatee siif tolche jarraa kee, waa yaadde siif guute silaa Rabbiin guddaa muraada kee, ammoo haa kennu sabrii cimaa maatii kan kee. Yaa haadha shahiidaa, obsi maaluumee sabarii, gammadi malee hin nahin, mindaa argatta borii. Karaa Rabbiirraa si shahiidee ilmi kee barii, haala gootichaa nuuf taate akka asmaa durii. Waa hin shakkin, haadha hundarraa ati caaltee, waan si qophaa'e otoo gartee, mucaa kee waliin jannata keessa gama shannante, Rabbi si ta'e wallaahi ati barni milkoofte. Yaa Rabbi, nasriin keetuma, nasrii nuu fidi atufuma. Yaa Rabbu samaa, yaa Ilaahi koo Allah, yaa Rahma, arguuf nasrii diin qalbiin keenya baay'ee nu haajuma. Otoo hin duune, otuma jirru dunyaa irrumaa nu garsiis malee, yaa Rabbi maaloome olaantummaa kan dhuguma nurraa maluu bar gadaantummaa. Rabbitti amannee nu Islaamaa, sitti amannee irra nu haasii aduu Islaamaa, nurratti immoo hin jallaa jallistuu taate hundumaa. Yaa Jabbaarii, yaa Rabbi kiyyaa, nu kennite diin kana gaarii, alhamdulillahi jenna Rabbii koof shukriya, suma kan hundaa dhuunfate kulli waan arii, diin irra tobsuuf jabeessi minuu fi sabriya. Yaa Jabbaarii, yaa Rabbi kiyyaa, nu kennite diin kana gaarii, alhamdulillahi jenna Rabbii koof shukriya.